Dhageeffadhu. Ani dubbadhee. An jechaa jiru dura na dhagahi, Nasra. Nasra, waan an jedhe dhagahi. Dhagahi dura. Ina. Oromoon hin jenne si moome. Oromoon moome jeen. Akkamin naan jedhe. Akkamin naan jedhe. Ina. Yoomin sin jee. Dhagahi, waan dhageeffanna. An bar taa'ee isin wajjin taa'u ture. Osoo dhiifama hin gaafatin narraa mana bakkee dubbachuu badiidha. Gabbii na galchuu dide, dhagahi, ergataa turre. Sitti ergaa mana eegamtee na baafte. Na dhagahi, namni wajjin. Dura na dhagahi. Sitti taphatee ana na dhagahi, ana ije nama ije itti bobaasan, ije namaa sodaatu miti, na dhagahi. Waliin baafnaa fedhii jaa waliin waliin baasuu dandeenya kabajaan jiraan. Amma na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu, kabajaa waa siree keessatti bola siree kiyyar bultaami dhagahi. Dhagahi, obboleettii akiraan loliniiti. Dubbattuu dhimmi as keessa rakkeessu dubbisu maaltu jira as keessa? Wanni sun Teenna haala. jennee dhufnee si wajjin taa'aa turre, akkami sirraan dubbanne eega galtii nu naquu didde. Hayi. Na arrabsuu qabdaa? Na arrabsuu qabdaa gabbaatee? Ingiliffaan biyya Jarman hin jiru jettee qoosaa godhuu qabdaa achi deemtee? Si ati Abdurrashid irra qaalii? Ingiliffaan maal doochinyaa jira, maa iita, dhaggeeffadhu. Adeeroo, adeeroo, Oromoo ani dhaggeeffadhu. Dhagahi, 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 nasraa keessa. Hin dhaggeeffu, na dhaggeeffadhu duraattillee. Asli namarraa dubbatama. Waliin dhaggeeffannu deemi kaara yoon dhaggeeffanne wanni biraa maa inni maa. Dhaggeeffadhu, nama daffaruu dandeessuu fi nama arrabsitu adda baasi ilaaladhu. Nama ajandaa godhachuu qabdu adda baasi ilaaladhu. Okay? Obboleetti dhagahi, ammas na dhagahi. Ina. Ati mootummaa miti, rabbi akkasiin jedhe. Mootummaa miti. Atis mootummaa miti. Eeshii, dhaggeeffadhu. Ani yoo mootummaa ta'uu baatellee artistii teenna, obboleettii tiyya, akka kee miti, an biyya guddaan jiru miskiina dhugaadha sun. Kama of dhaabde of dhaabde mirga qaba. Ifidhaan deeman barnaa achi deemtee na Amma na dhaggeeffadhu. Na dhagahi. Nuti kabaja siif qabna. Ati kabaja nurraa fuute. Kasin jechuun jiru. Hin qabdan naaf kabajaa. Kabajaa nama naa qabdaa asli. Geema kana na bira dhaabbadhu jees dadhabee makiinaa diimtuu yoo naa kanatti malee fiidiyoo siin dalagu jettee nama na didee miti ati. Ani nama fiidiyoo nan ta'e dhaabbatee halkan guyyaa siin Bira dalagu dhaabbadhe ture. irra dhufe. Hin fadhu kan na godhu. Kan uummata naan beeksisin dhuftee waan naa kanatti amman sii kan na gabbeeyan. Asli ati nama makiinaa diimtuu yoo naa kanatti. Ani geeman beeksisu support nama godha malee dhaabeeraan. Maal taate waliin guddannee as geenye, eenyu caalteeti, maaliin beekamteeti, sadarkaa kamirra geesseeti, maaliin? Caaleeti waggaa 27. Uffata kan baranne. Waggaa 27. Asli, dhaggeeffadhu. Waggaa 27 baradhe. Yoo naa kan ta'e dhaggeeffadhu, asli, wallaahi dhage leenca naa kan ta'e. Seetiyyoo afaan hin banini hin jira bara. Ani waggaa 27 nama baratee. Maal baratte? Nama arrabsuu qabsite, asli, dhugaan siima doktorummaa ati fudhatte nama xiqqeessuu fi arrabsuu malee hin jiru kabira. Maa uummata kijibda mana si beeku. Aboo, xiqqaadhu, ati kan xiqqeesse si sekendii 10 qabu utaaltee baata intaloo san jala. Deemachi xiqqaadhuuti, deem, jazbaalee nan aarsinaa ammoo waan biraa keessa na galchite jazbaa. Ati bar. Ati jettu amma yoo uffanni maal nagaye bakka moo taphatte moo jedhamte maal misiroo shiroo beeksisan. Ati osoo geeman taphatin nama gasti na galchuu didee hadaamii na dhaabee arra moo hatamanii natti ergata. Samiin seeni haa duba, maafin si galcha gasti, maafin si galcha. Ati nama makiinaa diimtuu naa kanatu malee siin hojjedhu fiidiyoo naan jee bar bo'ati. Kaniin gaafa ati taphattu. Hayyee. Viidiyoo maallaqa kennitu malee siin hojjetu siin jedhe. Maal taateeti ati? Biyyumaan irraa dubbatta amma akka nama naffiitti. Akka nama haqan irraa qabutti maa deemtee na dubbatta amma teessee akka dhiiraa? Qaanyii hiriyaa kiyya jeetiin naa dalagisiisee. Geemii miti, gaafa arabni mataa keessatti faratte nama mana yaalatti sirraa kafalee si fuudhe taraa salphee afaan kee banii. Maal qaba sii kafale, maallaqa kee kaashii harka irratti sii kana yeroo sadi maal na dhaada? Gaafa namni hundi sirraa deemte nama deemee si fuudhe mana yaalaa keessa asli. Dhaabee miti, 100 100 100 deem, baalageedhaati. Baalagee sadaqaa ta'e, sadaqaan kibirte malee maal taatee afaan ol qabdi, sadaqaa Oromootiin kibirte malee maal dalagatte? Sadaqaa sanuu dhabdee miree. Sadaqaa sanuu dhabdee miree. Ani diaspora mi money, okay, akka keetii miti. Takkaa gaafam dafkitee dalagatte sadaqaa diaspora irraa kadhatteen ani namatti naajamu, ani namaaf viidiyoon dalagu. Guyyaa kam dafkitee dalagatte? Guyyaa kam akka dhiiraa dafkitee dalagatteeti asiin dubbatta? Achi baatee na hamatta, si na tabsiise. Asli, 100,000 sharafee carraa dhabnee sii kanne, wanti na dhaadattu takka hin jirtu. Asli, yoo kana na dhaadatte an nama mana si qamaasisu, nama gaafa deemu hadiyyaa akkas sixoota akkas fakkaatu sii kannee deeme, maallaqan kaashii obboleessa kiyya jee anatti dhaadatta. Ana dhaadatta. Kaalid reedii. Gaafadhu. Deemuuf hin deema jee gaafa meeshaa Khaalidii kanu lakkaayee harkata si kaayaa viidiyoo. Natti na dhaadattu hin jirtullee sii galee wanni adda hin taane godhattullee ni jirtu asli achiin kabaj. Stop. Kalas. Kanuma. Immoo Amma dhaggeeffadhu. Aarii keessaa baatee. Asli. Nasra. Nasra aarii keessaa baatee. Asli. Asli. Amma aarii keessaa baatee hayyee. Aarii keessaa baatee. Baatee. Na gabbaatee adda hin taane aarse malee maalittiin aaraas deema. Amma aarii keessaa baatee fixadhu kan. Eshi na arrabsi fixadhu. Na arrabsi fixadhu fixadhu. Barbaachise gabbaatee. Fixattee. Maali yoon fidadhe maal qabdu? Okay. Laa aariin asirraa galu xiqqoo na arrabsi fixadhu amma akka tana maalitti haasa'u. Ina Nasraa keenyaan ka jedhe waan badaan jenne. Wallahi waan badaan jenne. An ka jedhe intalooni 50,000 qofaan si dursaa jiru. An ka jechaa jiru. Dhaga'i sin hamanne. Intaloon 50,000 qofaan si dursaa jirti. Ani pointiidha naasa'e. Tokkoffaa akkaataa intaloo situ carraa kenneef akkuma ati 70,000 mooyamteen commentii kee dubbisan itti ergi Nasraa itti ergii siin jechaa ture. Maal yeroo mooyatan dafanii itti ergan carraan kennaniif nu hundi kenna itti ergi siin jechaa ture. Hin didde teette eeyde. Gift qoy ka qoy Nasra bakka qoy amma aariin sirraa galee qoy ka hinaa soona ishi hinaa soona qoy wallahi isuma dhugaa namtu namaan qabu hin beektaa mara kiyyallee amma akka aariin ta'ini anaafatillee afaanuma rabbiin nu hadheesse malee garaan keenya xaliila hin beektaa dhaggeeffadhu ina anamma jechuun ani dhugan na aarsa wallahi dhugan na aarsaan si galee kazaan Nasraa itti ergi Nasraa keenya itti ergi itti ergi itti ergi jedhaa ture diddeetiin hin eeyde hin dhufe speed challenge dhufe Nasraa speed challenge hin jiru barree balleessi wallaan gisee gameii taphatu har'a malee commentii baratee hin beeku because ati obboleettii tiyya hiriyyaa biyya baqaati baay'ee walitti dhiyaanna wajji nyaanne rakkoo fi bal'oo wajji dabarsine viidiyoo hojjechuu ani qaata dhiise ka viidiyooti miti na hojjechuu diddee miti kaadhaa dubbataara sii galee an viidiyoo yoo hojjechuu didellee si qofaa miti sabboonaa halkanii guyyaa supportii na godhu viidiyoo hojjechuu fide silaa namni achirratti isaa gaha asliin sabboonaan hojjetin hin hojjetu yoo amansiisuu qabdi galee kanaafi hin didde carraa kenniteef teettee nama fidattee dhuftee taphatte Nasraa speed challengeiin hin jiruu siin jedhe yeroo daqiiqaa si barreesse si barreesse diddanii itti fuutan haa hin mo'atamne. Ammataa rabbiin argu jechuudha. Ka rabbiin natti argu 50,000 qofaan si dursiitti yeroo sekendiin 10 hafu ani leenca lama jijjiireetiin 60,000 irra darba jedhu ati gameii balleessi. Wallahi maa gaafa sabboonaa koo gameii sekendii 3 kamuu bar leenca sadii itti darbeetiin mo'atan. Ani ijoolleen hundi na beeka yoo ati inni na wallaaltillee dhugaadha narra guddaa taate tapha keessatti fedhu kadhee haa fidu akka jettu kadheetu haa fidu. Even jechuun namicha 70,000 nu dursaa jiru bar 90,000 itti gadhiisee moosise gaafa sabboona sana si galee. So kanaafi ani hamtuu namaa qabu bakka fedhe namni haa dhalatu gammachuun Oromoo gammachuu kiyya keessattuu mootuu leencaa miti ilillii takka yoo darbe maqaan kiyya mul'ate akka maqaan uummata achi jirullee xuraa'u fedhu akka maqaa Oromoo Garuu rakkoo jiru maa inni Dhaadattu ani dhaadannoo nama biraa hin barbaaduusi waan nama biraatii goote na dhaadannoo. Dhagee asli dhagee waa sitti himaa. Dhaadannoo nama biraatii goote tannatti ati asitti dhaadattu ani dhagee hin barbaadu. Asli akka dhagee asli dhugaa himna dhaggeeffadhu asli an dhugaa rabbiin dubbadha. Dhaggeeffadhu akkaan mo'amuuf itti yaadaa turtanii milkooytanii jirtan abbaa kee. Wallahi milkooytanii jirtan. Akkaan ani mo'amuuf sagantaan karooraan itti yaaddanii. Isaan warra groupii ijaaratu baratee jedhu malee ani asliin nama wajjin haasa'u hin qabu. Yoo ragaa qabaatte mootu fiduu dandeetta kunoo uummata biratti. Asii mo'atamuuf wanti jedhe hoo jiraate. Hojii Asli ati mo'atamu wanti irra dalage yoo jiraate ragaa dhiyeeffachuu dandeetta. An guruppii qabu, maaliin qabu, maaliin jiru, maal keessa hin jiru. No, nama social mediaatti ani wal beeyna. Maaliif akka faxxatame niin beeka. Geemii gaafa taphattan bakka biraatti gastii bantanii irraa dubbattan, laayifii yeroo taphattan irraa haasoftan, dhaggeeffadhu, walitti himtanii wal yaamtan, osoo geemiin seene dhuftanii wal mari'attan, sii galee wayii harree galame kana hunda na biraa ni qabdanii asli. Hin qabdan. Itti milkoo itti yaaddee himi bagaan mo'ame. Anaaf ani lolli biyya taa'ee miti. Hayyee nama eshi akkas jetteemi na dhageeffadhu, na dhageeffadhu. Amma ana na dhageeffadhu. An akka asliitti, akka kiyyaatti jechuudha, akka asliitti har'a kee qofaa miti, ka viidiyoon dalagin kee qofaa miti, ka galchirra dhumarra dhufe kee qofaa miti. Kana ka godhu na dhoogge, na dhageeffadhu ka. Kana ka godhu na dhoogge ijoollee makeen, ijoollee Oromooti. Gizee viidiyoo nama hojjedhu kadhattu naan jedhan. Gizee galtii nama sirra galu kadhattu naan dhageeffadhu. Akira maal murteesse? Kanarra abbaa danda'e ilillii waliin guureetiin deebisee kennaafi viidiyoo hin hojjedhu, gattii namaatirra galee hin himu jedhee murteesse. Sun ijjannoo kiyya, ijjannoo asliiti. Ijjannoo kaleessa ijjadhe mootu har'allee godheera. Gizee ati laayivii seenturraa dhufe, ergasii mootu dhumarra daqiiqaa gizee ga'u, gizee sekendiin ga'u seene, waan ijoollee kaawwanii kennu si kenne. Maal balleesse nasraa kome? Mee maal si keessa sirraa hidhise? Wanti ani jee viidiyoon sirriidha. Sagalee keeyyee. Viidiyoo dalaydu akka ati mudiira dalaydu viidiyoo ati wanniidha, gaafatamaadha, biyya tana hooggantaa, deddeebitee viidiyoo warra geemaraa taphachuun sirraa safuudha jechuudha. Hanga qeensaa hanga rifeensaatti si dalage yoo narraa guddiste malee laayifii Kanaami arraba. Yeroo geemii naa geemii ta'e takkarra naan beeku, takkarratti geemii ta'e takkarratti gastii kiyya dhuftee na wajjin dubbanne. Siigalee nasraa maa irra jirte achi nan gaafadhe. Nama bira achi seentee, asii seentee, abalu kana godhu deemte akkana jetti. Mo'amiimi ani sadaqaan hin jiraadhu. Ani rafee ka'ee geemii taphadhee hiraata alaa kanatti hin bitadhu. Isinii galee ani bakkuman jiru laaluudhaaf hin Lamaan ni nyaam. taphadhee jira. Amma. Takka ani kunoo diyaaspooraadha. Lafa kufee gana saaraa deemuu hin taa'u. Liibiyaa keessa kaleen irraa baasutti hin jiran. Ijipti irraa ka'ee dooniin as dhufuu hin deemu. Isinii sii galee akka eenyu mee inuma laaluuf hin taphadhe malee wanni naa guutuu hin jirtu. Wanni naa hir'istu hin jirtu. Isin warri gartee miti namni Jedhe warra biyya maqaa kennu jiru wallaahi. Karaa talaa kana keessanii. Kana numa jedhe dhugaati diyaaspoora. Sirriidha. Sirriidha kun. Amma Kana numa jedhe dhugaa rabbi. Amma anfaa kanaa kun asii okee inni irratti badde karaa deebi'aa asitti dhufuuf deema, tana numa jedhe, tana sirrii jette. Waan kanaa sirrii jette, bakka anallee rabbiin asii keessa dhugaa kanaa baasu. Lamaan nyaam, congratulation. Ware, congratulation mataa fudhadhu. Deem irra irratti. Deem, caccaba, gammadde. Saudii yaadidha. Nasricho, Nasra, naarii walla onnee qabda barra koo gahe naarii, wallahi naarii garaa na nyaatan, dhugaa rabbi naarii ishii. Isin saba kun warra adawwii ana.